Akkam jirtu hordoftoonni BS2B warri taatan hundi keessanuyyuu bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Har'a viidiyoo baay'ee namni hedduun kan barbaadu tokko isiniif hojjedha. Innis maalidha? Yeroo baay'ee jechuudha FB irratti nan arga. FB kiyya gubatee FB kiyya alaa hidhanii suura kana kan poosti godhe anaamuti FB kiyya na jalaa badee waan hedduutu jira jechuudha. Isa kana maaliif akkamitti akka godhanii fi akkamitti irraa akka of eegnu sin agarsiisa jechuudha. Jalqaba irratti namoonni akkas FB ni hidhu. FB keessaan haak godhu jechuudha. Yeroo ammaa karaa salphaa ta'edhaan FB ni hidhama. Saniif immoo nu of eeggannoo gochuu qabna jechuudha. Of eeggannoo saniif immoo asuma salphaadha waan gaarii tokko sin agarsiisa jechuudha. Karaa baay'eedhaan of eeggannoo gochuu ni dandeenya. Isaan keessaa tokko sin agarsiisa jechuudha har'a. Sirriitti hordofaa jechuudha. Innis maalidha? Jalqaba FB keenya bannaa jechuudha. FB keenya erga banneeti booda gara olitti mallattoo sarara sadeen tana tuqna jechuudha. San booda suuta innee gadi deemna. Erga gadi deemneti booda setting and privacy kan jedhu ni jirti. Ishee tuqna. Ergasii booda immoo setting kan jedhu ni jira. Erga setting kan jedhu san tuqneeti jechuudha. Gara gadiitti deemuudhaan security and login kan jedhu ni jira. Isa kana tuqna jechuudha. Erga isa tuqneeti booda gara gadiitti deemuudhaan use two factor authentication kan jedhu ni jira. Amma kun off irra jira inni kun jechuudha. Isa kana tuqna. Erga isa tuqneeti booda garanatti nu fida get started jenna jechuudha. San booda FB'n kun keenya ta'uusaa kan mirkaneessuun jechuudha. Paaswordii keenya amma FB itti fayyadamaa jiru itti galchina iddoo kanatti jechuudha. Waan biraaf miti FB'n kun keenya ta'uusaaf adda baafachuuf jechuudha. Abbaa FB ta'uu keenyaaf saniif paaswordii keenya asitti galchina jechuudha. San booda continue jenna jechuudha. Continue erga jenneeti booda garaa kanatti nu fida jechuudha. Choose a security method. Garaalee ittiin FB keenya eeggannu lamatu jira jechuudha. Isaan keessaa ani kanan sin agarsiisu har'a text message kan jedhu isa jalqabaa kana jechuudha. Amma iddoo kanatti waan baay'ee guddaa tokko jira yookaan akeekkachiisa guddaatu jira jechuudha. Tana dura lakkoofsa keenya FB irratti ittiin bananne yookaan lakkoofsa keenya FB irratti galfanne taanaan lakkoofsa san nuuf fidaa jechuudha. Kunoo akka starter godheetoo lakkoofsa keenya isa dhumaa kana qofa agarsiisa jechuudha. Lakkoofsi keenya asitti jiru kun keenyuma ta'uu qaba dirqama yookaan keenya hin taane yookaan namoonni biraa kan nuuf bananiin yoo ta'e isa kana jijjiiruu qabna jechuudha. Garamitti jijjiirraa lakkoofsa amma moobaayila keenya keessa jiru sim kaardii jechuudha amma fayyadamaa jirutti isa san itti galchuu qabna jechuudha. Maaliif namoonni biraa yeroo FB keenya paaswordii fi iimeelii yookaan lakkoofsa isaa argate yeroo itti galchanii jechuudha. Iddoo biraatti yeroo FB keessan haa godhuudhaaf yaalan isiniif miiseeji lakkoofsa isin asitti galchitan kanarratti miiseejiin isiniif dhufa jechuudha. FB'n keessan akka hatamaa jiru yookaan immoo namoonni biraa akka seenuudhaaf yaalaa jiran miiseejii isiniif ergaa jechuudha. Kanaaf miiseejii sana jechuudha. Miiseejii isaan argu malee eenyumtuyyuu FB keessan seenuu danda'u jechuudha. Kanaaf wanti guddaan amma iddoo kanatti irra deebi'ee isinitti hima lakkoofsa isin fayyadamtan dhaabbataadhaan lakkoofsa keessan ta'uu qaba. Yookaan lakkoofsa siimii kaardii temporary yookaan yeroodhaaf kan qabattan ta'uu qabu jechuudha. Kan biraa immoo ijoolleen tokko akkas fakkeenyaaf amma ijoolleen Araba jirtan yookaan biyya Itoophiyaadhaan ala yeroo booda siim kaardii gara Itoophiyaa yeroo dhuftan jechuudha. Siim kaardii achi amma itti fayyadamtan biyya alaatti as yoo dhufe waan hin hojjenneef isa san immoo yeroo dhufuudhaaf jettan iddoo kanatti jechuudha lakkoofsa asii kana balleessuu qabdu jechuudha yeroo dhufuudhaaf jettan. Maaliifin gara Itoophiyaa yeroo dhuftan sim kaardii sun asitti waan hin hojjenneef miiseejiin immoo ofuma keessaniifiyyuu booda yeroo FB keenya gara biyya gallee ni seenna jettan miiseejii sun lakkoofsa sim kaardii ittiin banta san irratti waan ergamuufu deebitanii seenuu dandeessa. Kanaaf yeroo dhufuudhaaf jettan gara Itoophiyaa yeroo dhufuudhaaf jettan lakkoofsa asitti barreessitan kana irraa haqxuu jechuudha. Akkuma siistama amma dhufnee as geenye seetingii asirraa iddoo kana geenye kanarratti jechuudha. Seentanii off gootuu jechuudha. San booda yeroo biyya geessan
lakkoofsa keessan erga baafatanii booda lakkoofsa san asirratti galfattu jechuudha. Kanaaf kanan dagatinaadha. San booda lakkoofsa keenya iddoo kana hin jira. Lakkoofsa keenya san iddoo kanatti galchina. Erga akkasiin booda san booda edit erga jenne booda garana nu fida jechuudha. Miseejii nu ergama. Miseejii yookaan verification code jechuudha. Akka yeroo FB jalqaba banannu sanitti miseejii wayii nu ga'a. Fakkeenyaaf ana kun amma naa ergamee jira. Gara olitti miseejii kiyya seenetoo alaarume erga ergame jechuudha. Kuno naa ergamee jira jechuudha. Isa kana jechuudha laalee san miseejii irraa dubbise iddoo kanatti guutaa jechuudha lakkoofsa san. San booda next kan jedhu kana tuqnaa jechuudha. Koodii nu ergame erga irratti barreessinee booda. Xumurree jirra bakka iddoo kanatti amma finish jedha. San booda akkatti tuqnaa. Bakka xumurree jirra jechuudha. Eenyumtuuyyuu amma FB keenya paaswordii osoo itti himtaniyyuu jechuudha. Paaswordii fi imeelii yookaan lakkoofsa ittiin banatan osoo itti himtaniyyuu yeroo inni seenu yookaan namni sun FB keenya seenu miseejiin lakkoofsa keenya nu bira jiru kanarratti waan dhufuufu lakkoofsa san miseejii san argatu malee akkuma tasa FB keenya seenuu hin danda'u jechuudha. Eenyumtuu FB keenya gubuu hin danda'u. Eenyumtuu FB keenya messengerii irratti FB waan haasofne nu hordofuu hin danda'u. Waan baay'ee natti toledha. Namoota baay'eedhaaf furmaata ta'ee waanan yaadeef viidiyoo kana hojjedhe. Kanaaf warroonni isinitti tole yookaan tana dura warri hin dhageenye itti fayyadamaadha. Waan baay'ee dansaa ta'edha. Kanaaf viidiyoon kun yoo isinitti tole hundi keessanuu share godhaadha. Viidiyoon kun yoo isinitti tole hundi keessanuu share godhaadha. YouTube channel kiyya subscribe gochuun hin dagatinaa. Warroonni tana dura YouTube channel koo subscribe gootan baay'ee galatoomaadha. Akkasuma warroonni reef gara YouTube channel koo dhuftan BS2 jettanii yeroo seentan ni argattu. Subscribe like gochuun hin dagatinaa. Akkasumas namoota kaaniif warra hin agarreef share gochuudhaan na gargaaradha. Akkasumas viidiyoowwan tana dura hojjedhanii jira. Viidiyoowwan kanallee keessa seenati ilaaladha. Viidiyoon keenya har'aa isuma kana viidiyoo akka sanitti tolu abdii guddaan qaba. Galatooma.